Akkasitti suuraa inna arsalnaa wanta inna arsalnaan jaa miti ara'ayta kana eegale. Gaafa eegalu wallaale. Mucaan baaragee namni kun kunis itti hima sunis itti hima itti himuun kun baay'ate baay'annaan Tola jaarsi irraa tokko gadhaa jira baay'een. nama tokko lakki baay'annaan irra dhaqee mucaan kun utuma ifumaa deemu ifirra dhaynaani irra deebi ammas abbaa sanuma itti fufi jedha. Abbaa isaati. A'aa ijoollee tana kabiira karaa isaa. Abbaa sanuma itti fufi irra dhayite iyyeen. Salaata waaqessa. Masgiinni guutuun kofle. Yaa warri fadheetiin amma salaata sana akka jennee xumurree deemee amma anaa seene. Seenii naan jedhanii dhiibanii dirqina naqanii haa eegale amma anaa eegalee jiru. Edda dullattiin takka masgiinni sun xiqqaadha sitaarmaa jidduu jira. Mujdeen saballee tarii amma gaya Itti dheereessite yaa. maal itti dheeressin amma ganaa keetti Ati gaa magaalaa dheete. Allahu akbar ji'an amma sujuuda bu'e. Yeroo an sujuuda bu'u sami Allahu liman hamideete. Ati sujuuda irra jirta. Tablii keessa silaa taate nama sagalee geessu. Harkaa baate. Inni guutuun kobla guyyaan sun rabsifatee. Sanuu guyyumaa ati dura minbara ol seente immoo. Lakki an guyyaa sanii dhaqa malee bakka taanis numan salaachisa. Lakki bakka taanis kanuma nama salaachisu kana gaa. Takka takka ni haatan kan sii baade silaa. Amma ganaa gaa masgiinni salaanni guyyaa san rabbashamee marsaa lammaffaadha bara. Ammas deemtee guyyuma kana ani hin beeku waan taate ayi guddoon sanii. Wallaahi nama ibaadaa fadhuun isaa tarii gartee mugaatiin itti dhufuu danda'a. Amma deemteeti Allahu akbar jennee amma suuraa xumurree witiriidha. Allahu akbar gaafa gartee nuti jilbaaf jennu aamiin jette. Yaa Rabbi kiyya. Mokoramtan kaa. Awa beelaanillee kofaluu dadhabne. Wallaahi bakka xiqqoo malee gaamma namoonni hundinuu gurguddoo hundinuu kofalte mata boodarraa tana. Duraan Atoo. waxxaatee qofaa. Atoo. Anan kofalaan hedduun dhagoo bara. Jaraatu eegala maaltu Ati kanatti hedduun giriis hin dhageessu. godhe yaa maali waan qarootti. Manguddummaa si dhufe. Biraa baqeessan jira dafa godhaa barnooti. Ati gantimaa goonu meetta malee. Hedduun dhaga'u. Wala Garuu immoo xiqqoo dheeressi xiqqoo sagaleen hin dhagee. Maal akka taate egaa eega gisee salaata baafannu. Takka takkaan garaa gaammaan tana bakka qamaanutti ganaa koflaan. Waan itti na toorarran argatan jee. Hedduu takka bu'aarri turre mudannoon kana fakkaata. Gaamma kantiibaa baadiyyaa tofe. Keessanuu koflaan xiqqoo malee uduu nurraa balleessee ka'e. Bishaanni jiru maani waddaatanii. Rakkoon qabu bishaan ni jira. Kofle nuuf gaaboo yan ammaan tana ta koflan qabne isin immoo. Ni taate. Hundaa hundi mudannoodhaan. Ani waanuma soomana bara dabre kana na mudate. Soomana akka carraa sa'aan na shawwade. Hin koflin agaa tun ta koflaati miti. Atummaa nu dura hin koflin ayyee. Ee wanni gadi osoo dhimne qofa. Sa'aan tiyya tuni sa'aan tiyya tuni akka faranjitti saabdi. Sa'aan 7 sa'a 1. Haaya. Sa'aan 6 Sa'a sa'a 12. 12. Haaya. Amma akkamiin qaba gizee kaan ganama yoon subii salaatee rafe sa'a 6 fi kana yoo barnoonni hin jiraanne sa'a 6 fi kana hirriiba fixe. Inni osoo azaan illee dhagoo baadhe qaamni kiyya ni beekan hin ka'a. Guyyaa tokko rafa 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 Gizeen dammaqu sa'aa 2tti. Sa'aan. Beeki likkii duraan hirriiba rafu san bira dabreetiin ka'e. Sa'aan ganaa sa'aa 2tti. Foon dhiyaattu jeetiin hirriiba deebi. Ammoo tana bari'eette. Haaya. Ammoo isin sa'a 8. Sa'a 8 isin. Sa'aa jeefiraa'u dabreetiin 8 dammaqee beeka. Haaya. Sa'aan 2tti. Zuuriin hin geenye itti deebiteetti. Zuurii maal sabuu sa'a 3 hin taane. Hagana 3 hin taane, ganaa barra. Rafa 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 kaa sa'a 3. Rafa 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 kaa sa'a 4. Haaya. Sa'a irra maal azzaanni immoo rafa kaa sa'a 5. Gizee dirqa sa'a 6 ta'e. Sa'aanuma laala manni keessa dukkana. Haaya. Hin beekamu. Giraandii ta'uun oolu. Haaya. Achi boodarra sa'a 6 cinaa dirqinnaa ta'e. Haaya. Amma yaada maalin qaba? Ka'eetiin dhiqadhee. Zuurii salaate. Qaamaas dhiqadhee kaa. Haaya. Zuurii salaatee maal jee karoora gaa. Achi booda zuurii fi asrii iddoo achi dhaqee asrii booda achi dhaqee toora akkasitti ta'ee Hey, deetteetti. karoora filaana qabeetti hin qabu. Haaya. Oggaa Amma gaa gabbaati. azzaanani suutumaan kaa salaa azzaanni gaa. Azzaana dhageessi. Azzaana Salaanni kun amma dura qacaleedha haa cimu jechaa akkuma suuta. Suuta harkifadhee. Bilchaatu jettee. Suuta dhidhibaahee. Haaya. Hulaagi seentanuu haalli dukkana. Wallahi al-aziim. Wallaahi wabillahi. Anni dukkana. Maaloo qiyaamaa ta'e. Magriibaa baree qaba. An qiyaamaa ta'e dhaqa. Hin barii yeroo. Akkuma halkan ulaa cufadhetti halkan ulaa banee bira. Yaa subii salaatee cufatee bira inni. Akkuma itti oleef taasise guyyaan kun. Halkan tooni dhaabbatee dhaqa. Bula firaatti danqarte rifatti. Giseen gamaa gamana laalee achi fiigee qe'ee nama laalu. Biitii salaatteeti maali furaa tana akkana dhukkee irraa qabdi. Aboo koo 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 naan hin jaani. Mana keessa si irraanfanne. Mudhii si cinteetti. Maali har'a guyyaa walitti dhaabbatee jeeqaan. Biitti nyaata quufte. Isin himne garuu hanga guyyaa daftee. Maal? Amman kee jeetu zuuriin jirtu asriin jirtu bakka ooleen quban qabu. Eessi jirti ree waan bara inni bahara Qaamni gaafa. shawwaddee bara sa'a lamaaf hin ta'an sa'a 8. Qawween taxilaa tabbaa jira. Akkasitti biitti kottu furii woo naan jaanii achi furee wayin itti hime. Akkasumatti nu seegee gaachirra taraayidhaa galle booda har'a barga sa'aan sa'uma lamarra oolte. Salaata bakka tokko wal qabde. Salaata san hin deebifne hon jiru. Halkanii mire Egaa. salaanni guyyaa halkan hin ta'u jettanii kan godhe. Kafaaratu haa hiina zakaraa jira. Een zakaraadha jedhanii haya rakkoon qabu. Achi booda deebisuu hin dhabu inni illeen. An garuu kijibu Hin hin deebisne. deebifne. Haya garuu silaa furmaata ni Akkasuma qaba. dabre ammoo xiqqoo takka irra Wallaahi buusaa ammuma deebisne. irra buusaa seenaa tanaa sa'ummaan ammaas guyyaa biraa kana na shawwadde. Haya. Sa'a miti hirribaan na shawwadde guyyaa sana. Ganama sa'a dura mana barnootaa dhaqeetiin galee rafe. Haya. Otoo Guyyarraa zuuriin sa'a zuurii amma waa'ee salaataati miti. Sa'a ja'a galee salaate rafe. Karoora akkamiitiin qaba akka nama subii hiraaba gisee nyaatu waa xiqqoo rafeetiin qe'ee mana barnootaa deemaa. ga'e. Gaafii akkasiitti sammuu keessa na jira. Tanumaa tana jidduu waa xiqqoo shilin jee dammaqe. Giseen dammaqu sa'aan sa'a 2. Har'aas sa'aan sa'uma 2. Sa'aan tiyya gisee hunda kunoo. Sa'aan lamaan sa'a 8. Sa'a 8. Ooluma ka'eetiin daftara sa'a 8 fitti naa dhaaba. Manni barnootaa na dabre jee. Anuma ganama dhaqee dhufe. Anuma ganama dhaqee dhufe. Ka'ee daftara fudhee fiigee giseen karaa lage. Kaappiidha isin waamamu. Maal sa'a dura Kanuma barnoota. reefu dhaqeessanii bar sa'uma dura ammallee amma Akkanuma sa'a lama taane dhaabbatee rafee amma ka'ee akkasin ta'ee bara. Lamma giseen kee fiigee olarra eessatti deemta naan jedhan. Sa'aan barnootaan adda bartee qaana dura. Barnoota ganama dheeyitee dhuftee naan jedhan. Amman achi dhaabbadhee aduu laale. Aduun achi dabarte. Sa'aan tun akkana. Sa'ummaan tun maana shawwadaa oltee kaan aare kaa. Akkasiiti daawwattoota keenya keessa sumaanuu gaa kan teessanii haa toorartanii fi kan guyyaa warri gartee isaaniif guyyaa kan beelallee asumaanuu ni wajjin bohaaraa ifirraanfachiistan. Warri isaaniif halkanii kan amma asumaanuu teessanii ni wajjin bohaaraa jirtan. Mumaa yeroon furmaataa geesse haala dura sifaa jirti. Amma dhiyaachaa jirti. Akkasii sa'aa eegas booda sa'aan tanuma Itoophiyaa taniin beeku irratti hin deeffadhee. Akkasii daawwattoota keenya sagantaan teenya akka isinitti tolte abdiidha qabna. Kabajamoo maal jettan asirra yaada maal qabdan? Egaa jechuun yeroon tuni gartee egaa Ramadaana. Akkasii furaalleen dhiyaatte. Furaalleen dhiyaatte. Akkas. Dheerinnee jirra asumarratti gabaabsina. Akkasii egaa daawwattoota keenya sagantaan keenya bohaartiif barnoota tajannu kuta kutaadhaan akkuma itti fuftee jirti. Inshaallah as boodaas yoo rabbiin nu laaffise yoo hamileen keessan like commentiin keessan itti akkuma ammaa kana itti jabaatee itti fufe akkasuma nuti illeen sagantaalee tatanarra babbareeddu tatanarra mimmiidheeddu. Tan hasambuusaa fi shurballee dhugaa sharaaba jettan shurba jettan boo akkasii sagantaalee biraatillee hedduu qabannee isin dhiyaanna. Rabbi nuuf haa laaffisu. Soomana keenyaas rabbi nurraa haa qeebalu.